لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين، وإنهم ليصدونهم عن السبيل ويحسبون أنهم مهتدون، حتى إذا جاءنا قال يا ليت بيني وبينك بعد المشرقين فبئس القرين. ولن ينفعكم اليوم إذ ظلمتم أنكم في العذاب مشتركون. أفأنت تسمع الصم أو تهدي العمي ومن كان في ضلال مبين. فإما نذهبن بك فإنا منهم منتقمون، أو نرينك الذي وعدناهم فإنا عليهم مقتدرون. فاستمسك بالذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم. وإنه ذكر لك ولقومك وسوف تسألون. واسأل من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون. أكرم يا رب العالمين سبحانه وتعالى. درسين تيتفرج سورة الزخرف خيستي هيكا قرآن خيستي آية صدمي جهرة. أكرم يا رب العالمين. ومن يعش عن ذكر الرحمن، ومن يعش نمني قرقل عن ذكر الرحمن كلام ربي الرا قرآن الرا خقرقل دين إسلام كان الرا خقرقل دين إفا ربي نوفد خنا إفا ربي خنا الرا خقرقل نقيض له إساف نقونا شيطانا شيطان إساف قونا شيطان اتقدر شيطان اتمتنسنا شيطان اتئركسنا إسا اتئركتي خديمو إسا كنداي خديمو فهو شيطان له نما ذكر ربي را غرغل سنت نما غرتي كلام ربي را غرغل سنت قرين انداوا خته اتقنداوي خديمو خرا غرغل bakka inni oolu jala oolu bakka inni bulu bakka inni gattaa'u bakka inni deemu khajala deemu sangoonaaf jaa rabbal aalamiin subhaanahu wa ta'aala. Duuba nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaami akki ja'an ilma lamaa kana hundaa'uu ja'an rabbal aalamiinaan shayxaanatti qaddare nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Ilma namaa kana hundaa'uu nabiyyiin keenya shayxaana itti qindaawee. Isaa wajjiin olii gad deemuu jira je. Maa minkum min ahadin illaa wa ma'ahu qariinuhu, nabiin keenya alayhi salaatu wasalaam, illaa wa ma'ahu qariinaani, lamaa jala deema jee, gartee shayxaana lama takkaahuu jin ka jinnii irraa ta'us nama shayxaana lamaatu itti qindaawee jala deema jee. Waahidun ya'muruhu bilkhayri, waahidun ya'muruhu bishar. Tokko gaaritti isa ajajaa, tokko hamtutti isa ajajaa jee nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Ati hoo jennaan, anilleen akkasumatti qariina lamaan nan wakkalamee jira jee nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Illaa anna Allaha a'aananii alaa dhaalika alkaafiri fa aslama. Ka kaafiraa sun Rabbiin irra na gargaareen naa amane, khayrin malee hamtuun nan ajaju jee. Ilma namaa kana guma takkallee nafseen isaa tun itti waswaasti. Yoo khayrii dalage, wooma dhiisi gad taayyatu. Takka immoo lakkii dalage, Rabbi sin dhiisu yaa'an. Itti waswaasa. Duuba Rabbal Aalamiinaan kalaama Rabbii irraa yoo garagaltan, kalaama kiyya irraa yoo garagaltan, Qur'aana kiyya kana haqaan isinii fide kana yoo lakkiftan, ifaan an isinii kanneen Nabi Muhammaditti isinii erge kana yoo lakkiftan, shayxaana isini goonaa, shayxaanni isinirraan deemu, hogguma takkalleehu hamtuu isini waswaasee gama hamtuu isin dhiibee isin geeysee, akka isin inumaa gartee badii akkaan dalaydan isin godha yaa Rabbal Aalamiinaa subhaanahu wa ta'aala isin qixaaxuudhaaf jechuudha. Wa innahum, isaan ja shayxaanni kuni, la yasudduunahum, ilma namaa kan ni deebisan je. Warra kalaama Rabbii irraa didee garagale san Rabbiin shayxaana kana itti godhee, shayxaanni kun waswaasee oguma takka illee'u salaata kana if hifachiisa. Khayrii yoo sadaqaa taatees kannatu ni leeccalleeysa. Haqa dubbatuu afaan qaba. Khayruma tana deemee dalaguu hin danda'u. Shayxaanumaan mudhii isa kutee qabee taa'aan jechuudha. Wa innahum, isaan, la yasudduunahum, shayxaanni kun jechuudha. Wa innahum, shayxaanni kun hundinuu, la yasudduunahum, ilma namaa kan ni deebisan, warra Rabbi irraa fagaate sun gaa, warra khayrii irraa fagaate, warra kalaama Rabbii lakkise irraa fagaate sun, anis sabiili, karaa diriiraa irraa, karaa haqaa irraa ni deebisan je. Itti waswaasanii, itti ulfeeysanii, gartee itti jajjabeeysanii, kijiba faa dhugaatti fakkeeysanii, itti waswaasanii, baaxila ibsanii fi baaxila itti bareechanii, akka baaxila fudhatanii haqa kan lakkisan isa goona yaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Wayaxsabuuna, ummanni kaafirtowwanii kun takkaa'uu ni yaadan jee, annahum muhtaduuna, isaan kun qaceeloodha if yaadanii je. Amma yoo ummata Yahudaa fudhattees, ummata warra gartee kufrii irra jiru kana hunda isaanii yoo fudhattees, hundi isaanii numaa haqarra jira jedha. Numaatu haqarra jira jedhan. Ummanni hundinuu baaxilarra jira jedhan. Yahudaatis, kan Nasaaraatis, warri bid'aa kun hundinuu jechaadha. Duuba gaa guyyaan gartee hayni ifa bahu guyyaa boru sani jecha. Ka sheyxaanii addunyaa tanarratti isaan dage hundi guyyaa san irraa qulqullaa'u. Hattaa idaa jaa'anaa, hoggaa nu dhufe jaa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa. Idaa jaa'anaa, hoggaa nu dhufe, namni kalaama Rabbii dide sun, ka karaa Rabbii irraa fagaate sun, qaala, ni ja'a: yaa layta beynii, wayyaa sheenaatiyya, beynii wa beynaka, osoo jidduu kiyyaa fi jidduu keetitti, yaa sheyxaantichana. Sheyxaanni kun beeka, min aljinnati wannaas, ka namaa jira, ka jinnii jira, ka insii jira. Sheyxaanni namaa ka gartee gara zinaa si harkisu, gama waa hatuu si harkisu, salaata Rabbii irraa if duuba si harkisu, warra khayrii bira dhaquu irraa if duuba si deebisu, haqa Rabbii kannachuu irraa if duuba si deebisu, kun hundinuu sheyxaana namaati beeka. Kun hundinuu guyyaa boruu. Rabbiin fidee jara hundaa'uu waliin waqara. Yaa layta, wayyaa sheenaati, beynii wa beynaka, osoo jidduu kiyyaa fi jidduu keeti tahe, bu'dal mashriqayni, fageenyi akka gartee bahaa fi dhihaa. Mashriqayniin bahaa fi dhihaan mashriqayni jedhan. Takkaahuu maghribayni jedhan. Maxaali'a isaa laaluun takkaahuu gartee ala tagliibi jedhanii. Amma Abubakrii fi Umariis Umarayni jedhan. Umarayni jechuun Abubakrii fi Umariin Umarayni jedhan. Nayyirayni jedhan, ifoo lamaan, ji'aa fi adu. Takkaahuu alqamarayni jedhan, ji'aa fi aduun qamarayni jedhan. Mashriqayni jechuun osoo akka bahaa fi dhiitii adda fagaattetti naa fi ati adda fagaannee wal arkuu baannee, addunyaarra na jallisuu baatte, eeysumaa Rabbiin ana si fide je'eeti guyyaa san sheenaa quba if nyaata. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. Yaa Rabbi, osoo abaluu kana jala deemuu baadhe, osoo waliin nyaadhee, waliin dhugee, waliin deemuu baadhe, wayin har'a akkana kasaaree akkana taha jee guyyaa san sheena guddaa keessa seena jechuudha. Fabi'isa, waa hammaatee ja Rabbal Aalamiinaan, alqariinu, qindiin shayxaana ta'uudhaaf. Kasi qindaa'ee addunyaa tanatti akka fedhe si godhee olii gad deemee dhukkee sirraa kaas shayxaana ta'uu waa hammaatee. Addunyatti si jallisee akhiratti illee wajjin ibidda seenu teessan. Achitti illee wal cinquu teessan. Walan yanfa'akum yaa Rabbal Aalamiinaan isin hin fayyadu. Al-yoom, arraan tana guyyaa qiyaamaadha. Isaaniin akkana jedhamaa bar. Walan yanfa'akum, isaan isin hin fayyadu, al-yoom, arraan tana guyyaa qiyaamaa kana, idh zalamtum, waan gartee lubbuu teessan miitaniif, ay li'ajli zulmikum anfusakum fi dunya, waan duniyatti if gartee lubbuu teessan miitaniif, annakum, isin, fil cadaabi, qixaaxa keessatti, mushtarikuuna, walitti sharrakoon tahuun waan takkallee isiniin fayyadu ja'an. Addunyattis arraan tana waliin ibda seenuu keessattis wanni takka wanni isin fayyadaan jirtu, hojjumaan gubattan. Wanni isinirraa xiqqeessaan jirtu. Warri isin jala deemtanii addunyaan isin jecha badii dalaydan, namni isin isaan gabbartan, qaalii isaanii gootanii addunyatti isaan malee ijaa gurra dhabdanii jala yaatan kun arra ibidda waliin seentanii waan takka illee hubaa isin hin godhan jechuudha. Warri gartee irraa isin jallisees waan takka isin hin godhanii, ibidda keessa isin hundinuu waliin qindaawoodha, waliin gubattanii, waliin akkuma addunyaa irratti kufrii irra waliin turtanitti arraas jahannam keessa waliin teeysanii ijaa Rabbil Aalamiin subhaanahu wa ta'ala tokkoon keessan tokkoo keessa hin fayyadu. لأن حقكم أنكم تشتركوا أنتم وقرناؤكم في العذاب كما كنتم مشتركين في سببه في الدنيا. Akkuma addunyaa keessa walii sharaktanii waa balaa walii laaqataa turtanitti arraas asitti waan takkallee wanni wal fayyadan hin jiru, jahannam seentanii jaa Rabbil Aalamiin subhaanahu wa ta'ala. Arraan tanaa gorsi isin hin fayyadu, iyyansi isin hin fayyadu, warri isin jala yaatan kun waa takkallee isin hin fayyadu jechuudha. Afa anta jaa Rabbal Aalamiinaan, yaa Muhammad, afa anta saati tusmi'u summa, nama duudaa ni dhageessiftaa? Nama duudaa ni dhageessiftaa? Ka gurraan hin dhageenye. Aw tahdil cumya, takaahuu ballaa, nama ballaa ta'e ni qajeelchitaa? Hin qajeelchitu. Hin rakkatin, hin muddamin, umanni kun maaliif kafran? Maaliif qaalii kiyya diddan jedhanii? Maaliif qaalii kiyya didan? Maaliif qabachuu didan diin islaam jettee hin yaaddawin jaa Rabbal Aalamiinaa subhaanahu wa ta'aala. Maaliif jarri kun azalitti gartee, azalitti Rabbiin isaan kun gartee hin amanan jechuu Rabbiin duraan katabe. Waan takkallee huu isaan kun gartee islaamummaa keessa hin seenan, hin qabatan, jallinuma Rabbiin azalitti irra katabe saniin turanii achumarra dhumanii guyyaa boruu kaafamanii jechuudha. Afa anta saati yaa Muhammad tusmi'u summa duudaa ni dhageeysifta, aw tahdi al-umya takkaahuu nama ballaa ta'e ni qaceelchita? Hin qaceelchitu. Waman kaana fi dalaalin mubiin, nama jallina gartee ifa bahaa keessatti tahe sa'ati yaa Muhammad ni qaceelchita? Hin qaceelchitu. Kuni ummata jallaadha jaa Rabbil Aalamiin subhaanahu wa ta'ala. Subhaanahu wa ta'ala. طيب، فإما نذهبن بك yaa Muhammad fa'immaa yoo nadhabanna bika siin deemnee du'aan osoo qixaanni isaanitti hin buufne hin buune jechaadha. Fa'immaa nadhabanna bika yoo siin deemne fa'innaa nuti fa'immaa nadhabanna bika yoo siin deemne aw nuriyannaka takkaahuu si garsiifne alladhii wa'adnaahum waan isaaniif baay'illama seenne san isaan qixaaxuu fa'innaa nuti calayhim isaanirratti muqtadiruuna dandayoodha je nuti isaanirratti dandayoodha je. Amma fa'immaa طيب ammoo yaa rabbal aalamiinaan fa'immaa nadhabanna bika yoo siin deemne Makkarraa siin deemne, Makka keessaa si fuunee gama Madiinaa siin deemne si baafne jechuudha. Aw nuriyannaka takaahuu si garsiifne alladhii wa'adnaahum waan isaaniif baay'ilama goone isaan qixaaxu. Rabbiin gaa qaxxiitti darbee isaan kana gartee warra Makaa kana akka rakkatanii cinqatanii qixaaxaman isaan godhee ture Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Fa'innaa nuti alayhim isaanirratti muqtadiruuna dandayoodha. Yeroo feenetti isaan qixaannee akka feene isaan godhuu dandeenya jaa Rabbal Aalamiin subhaanahu wa ta'aala. Takkaahu fa'immaa nadhabannaka yoo siin deemne yaa Muhammad du'aan addunyaa tanarraa osoo qixaanni ummata kee kanatti hin bu'in aw nuriyannaka takkaahuu gartee si garsiifne alladhii wa'adnaahum waan isaaniif baay'ilama goone kana osoo ati hin du'in dura takkaahuu si garsiifne fa'innaa nuti alayhim isaanirratti muqtadiruuna dandayoodha. Mataa shi'naa adhabnaahum yeroo feene isaan qixaanna isaanii. Maaliif jaa nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam Rabbiin ummata isaa kana gartee qixaaxee nabiyyi keenya yaachisuun feene yaa rabbal aalamiinaa subhaanahu wa ta'ala. Nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam ummata ammaan duraa hundaahu ambiyoota hundaahu Rabbiin warra qaalii Rabbii dide ambiyoota isaanii Rabbitti kadhatanii Rabbiin isaan halaakee isaan garsiise. Ammoo Nabi Muhammad Rabbiin innaa laa nasuuka fi ummatika jeen ummata kee keessa si yaachifnu jeen. Tanaaf rakkoo ummata isaa kana Rabbiin hin garsiifne jedhan. Nabi Muhammadin deemeeti eega gartee nabiyyiin keenya deemee qixaanni adda addaa bu'ee namni kun wal fixuudhaa fi qaxii fi jadbii fi namni hanga ammaan duraa hundaa ugaa balaa meeqa keessa seenee akkasitti rakkoo adda addaa Rabbiin isaan qixaaxee jedhan eega inni deeme. Takkaahuu jedhan ammaas nabiyyiin keenya alayhi salaatu wasalaami osoo jiruutu Rabbiin isa garsiisee waan ganaa ummanni isaa kun tahuu taa'u waan isaan tuqaa badii adda addaa hundaa'u garsiisee achi booda nabiyyiin keenya takkaa hin kofallee jedhan hanga gartee addunyaa tanarraa deemutti jedhanii waa hedduudhaa dubbatan. Alaa kulli haal Rabbal Aalamiinaan Nabi Muhammad Makka keessaa fuudhee Madiinaa geessee warra Makkaa kana qixaaxeesse Rabbiin garsiise. Fuudhe guyyaa lola Badrii isaan kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Nabi Muhammadumaa fi ashaabota isaati wajjin illee ummata kana qixaaxe Rabbiin garsiise. Kun hundinuu gaa haala inni jiruunis ta'uun ni mala, haala inni gartee nabiyyiin keenya deemeenis ni mala. Kun hundinuu ni mala jaa wallahu subhaanahu wa ta'aalaa a'lam. Fastamsik qabadhu yaa Muhammad billadhii uuhiya ilayka. Isa gama keetitti buufame kana qabadhu, Qur'aana kana qabadhu, jabeeffadhu. Nama qaalii keetillee godhe gama isaatti yaami, qaraasisi. Innaka ati calaa siraaxin mustaqiim, karaa diriiraa irra jirta, diin diriiraa irra jirta, diin haqaa irra jirta, jabaadhu, humaa takkallee hin maminii jeen Rabbal Aalamiinaa subhaanahu wa ta'aala. Wa innahu Qur'aanni kun la dhikrun laka, siif guddina, siif kabaja. La dhikrun laka, siif kabaja, ay la sharafun aziimun laka. Wa liqawmika, gosa teetiifillee, Arabaa gosa teetiifillee, Qureeshiidhaaf jechuudha. Qureeshiifillee kabaja waan Qur'aanni kun afaan keessaniin bu'eef jecha, waan ati isaanirraa ergamteef jecha, isiniifillee sharafa, guddina. Wasawfa tus'aluuna, ganarraa gaafatamuu teeysanii ija Rabbil Aalamiinaan. Qur'aana kana haqa isaatiin dhaabbattanii, itti amantanii, dhugoomsitanii, shukrii isaatiin dhaabbattan moo hin dhaabbanne, Rabbiin ganarraa isin gaafatu ta'a jedha. Takkaahuu jan wa innahu Qur'aanni kun la dhikrun laka, siif gartee guddina, waliqawmika, orma kee ka si jala deeme, sitti amanee mu'mintawwan si jala deemeefis, Qureeshii yeroo sana waan itti kafarteefillee jedhan, warra sitti amanee si jala deemeefis guddina jedhan. Rabbi subhaanahu wa ta'ala mu'mintawwan gaa nama hedduun waan amananiif, warri Nabi Muhammaditti amane hundinuu qawmii isaati amane. Akka hadiis Abdullah ibn Abbas keessatti gartee فقيل لي انظر إلى الأفق فنظرت إلى الأفق فإذا سواد عظيم فنظرت إلى الأفق الثاني جيغا أوفي آخرتي هذه أمتك ومعهم 70,000 جي. Kun hundinuu gaa tuuta isaati. Rabbi subhaanahu wa ta'ala qawmii isaa jee yaamee jira. طيب، duuba Rabbal Aalamiin ana kana jee: واسأل, mee gaafadhu, يا Muhammad, من أرسلنا, nama ergine, من قبلك, siin duratti, من رسلنا, ergamtoolee teenyarraa nama ergine mee gaafadhu. أجعلنا, sani goone, من دون الرحمن, rahmaanii gaditti, آلهة, taaboota, يعبدون, gabbaraman ni goone. Nama gabbaramu, malaayikaa gabbaramtu, aduu fi ji'a gabbaramu, dhagaa fi muka citaa, waanuma Rabbii gadi gabbaramaa tana hundaa'uu san nuti gartee ka gabbaramtu ni goone? Hin goone jechu, hin goone jechu. Duuba jaan asitti nabiyyiin keenya عليه الصلاة والسلام halkan gartee ummanni ulamaa'ii gartee asitti hedduu wal dhaban jaan. Ayata kana keessatti namni gartee nabiyyiin keenya gaafatee fi akkamit gaafatee fi eessa gaafatee hedduu irra haasawanii jaanii. Nabiyyiin keenya halkan isaan deemuun godhamee sani yaanii Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa Beetal Maqdisitti wali qabee fi ergamtoolee hundaa'uu duuba gartee akkasitti gartee Rabbiin gaafadhu jeen jan. Lakki, an hin shakku, hin gaafadhu jee. Nabiyyiin keenya didee, lakki, an gayadheeni, lakki, an gayadheeni jee didee jan. Nabiyyiin keenya عليه الصلاة والسلام Qur'aanni Rabbii biraa buufameehu haqa, Rabbii malee haqaan gabbaramu hin jiru, Rabbiin isaa gadi waan takkalee gabbaruu hin ajajne, dhugaadha, Rabbii malee wani gabbaramaa takkalee hin jirtu jechuu dhugoomse, kalaamni Rabbiitu naaf gayaadha jee hin gaafanne jedhan. Takkaahuu jedhan gaafa Rabbiin gartee Jibriil dhufee Nabi Muhammad Makkarraa fuudhee Buraaqeen Beetal Maqdis geessee achirraa ol kore, ol koruun godhamee nabiyyi keenyaan gama samiidha. Jibriil adaanee iqaamaa godhee Rabbiin ergamtoolee hundaa'uu Aadamirraa eegalee ilmaan Aadamirraa warra ergame hundaa'uu Rabbiin wali qabee fi ambiyoota hundaa'uu Nabi Muhammadiif, Nabi Muhammadiin "Yaa Muhammad, dura dabrii salaatiin" je'eeni. Oguma nabiyyiin keenya isaan salaachisee as gara gale Jibriil "Gaafadhu yaa Muhammad, من أرسلنا من قبلك من رسلنا أجعلنا من دون الرحمن آلهة يعبدون" gaafadhu jennaan nabiyyiin keenya "Laa, ani hin gaafadhu, gayadheetiin hin jiraa" je'ee. Akkasitti gartee ambiyootan hundinuu tawxiidaan ergamte, tawxiidan malee waan biraatti hin yaamne. يا رب العالمين سبحانه وتعالى ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Kuni maaliif gaa? Warra mushriktoota Qureeyshii Makkaa kanaan gad dhaabbadhaa jechuuf. Nabiyyiin keeysan haqaan dhufe. Qur'aanni kun haqaan irra buufame. Rabbi malee haqaan gabbaramu tokkolleen hin jiru. Kitaabban ammaan duraa, anbiyoottan ammaan duraa hundinuu toohiiduma kanatti malee waan biraa takkatti illee hin yaamne jedhanii akka isaan dammeeysaniif Rabbal Aalamiinaan akkana je'e jedhan subhaanahu wa ta'aala. Darsiin teenya taarraa insha Allah asirra dhaabbatti. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala warra waan dhagaye kanaan gorfamee addunyaa akhiratti milkaa'uun irraa Rabbi nu haa taasisu. Rabbiin warra Qur'aanni kun ragaa bahuuf irraa nu haa godhu, warra ragaa irra bahuu miti. Warra diin kanaan addunyaa akhiratti gartee najjahee diin Rabbii kana faffacaasee namni hedduun sababa isaaniitiin milkaa'ee irraa Rabbi nu haa taasisu. Kalaama kanan nu haa tolchu, nuufillee haa tolchu Rabbal Aalamiinaan. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.